Dimana biyya kana eessa barteeti as naa dhuftee maaltu asifiti? Obboleeso. Maaltu sifiti obboleeso miyaan obboleessa keetii miti? Dhagee. Waa siima. Maal naa himu? Dhugaa jirtu siima. Ani ableetii sodaadheetii miti. Hayyee. Yoo feete amma kunuun si argatti na ajjeesu dandeessa. Garuu isiin tun jaartumaaf siin taatu ofirraa dhiisi. Yeroo tabiraa harka ta'inni talama jirtu ani na dhiisee isaanumatti garuu ana akka isa eegu jiru kana salphadhee kanatti isaanumatti. Eenyu? Rufeensa yaabu. Eenyu? Tiyyatana wayii gartee orneeti barsuma bira ooltee sumara bultii bara. Gatumaan gaa jajatumaan hin gabbee deemu malee makiinaallee na dhowwu gahaa bara. Ah yaa lubbuu hiyyee bara. Ani si daran si jaalatu jira bara. Alamaata gosee shakkurtaa gun cira laa harka kiyyaan hin ciru jira dhiyootanu. Innaa jaalateeti hogguwaani bishaan dhugoo bishaan kun nagudun kutu. Fuula kee kana nu dura dhufa. Jecha bara jaalatu hiyyee bara onneeti keessa ka duraan jiru keessaa baasee ati bikkisaa naqee bara. Dhiirummaa ta'e anaaf bira kutee mee bakka kana gargaaru dhiirri. Yaa kashitii dhiirri ati immoo taatee jettaa bara. Ati bara kalaas waasila bara. Inni wanta bahuun jeessi. Naaziraadhu. Meetti mana dhiisee yaa'u. Ansi qofa malee na waliin anfa. Abbaddaan. Anaaf tafaraadhe. Ani jaasuu yoo bara baasee sin jeebira onnee fi sammuutii keessaa hin baasee chikaayiti bara ati bara fuudhee keessa si kaayee bara. Nuti wal qabanne haa jiraan bara. Anis nyaataa fi anis siiteen kabiraan barbaadu naacha ani illee ni barbaadu wal qabannee jira naacha dhiirotaan kee bakka ni beeyitaa meetu. Siya bareedaa kana. Oh my god! Si burtukaara fakkaatu kan eessaa dhufee haqi keetii ni jira haqi keetii gonaan dhalanne oba dhalachuu fi leen taa'u. Uuma uufuun taa'u ni uufu hin jiru addunyummaa tana irraa uun jiru dhalanne oye. Leenci maamu waan hundaan bira kutee hin jaamu yaasa fayyadu. Silaawu. Naa koo maal ta'e hin jaasa fayyadu. San maaltu godhatte dhalee. Waa yoo soon kuchin leenaa. San qancaraa maaltu godhe jechaa akka walitti hin jiru san. Soon walitti hin jiru waa takka illee nan doomana keessatti. Wooyi na dhiisii mee akka sunu soon bakka dhukkuba hin jirre ganaa maqaa isaan beekan na kaasu jira bara ni. Akka naa laala ni si gammachiisii kun akka na si bashannansiisii bakka hundi soo fa. Ee bara ati moo ati waan na jiraamu. Kanaa si Taa'u nuguu dhiyaama jechuun bara jaalatti natti dabarra tara keessa. Kee kaamanii mana keetiini. Ayi haa. Haa biqiltuus biqilti bara bisaniin. Haayire. Mee hot. One hour later. Ayi nageetti. Ayi egaa nageetti. Ni gaba dhugaa jirti. Mallee dhaabbate. Maal? Deem mataa lukkuu jira kan dandeenye deem mataa lukkuu jira deem. Akkam taraa kiyyaa na kan deema waara? Deema ofa. Taraani mataa lukkuu jira kan sin jee bari dandoo waan takka leen dandoo deem. Yoo na seessuu didde jaarsa keessatti siima kan biraan ati amma yeroo baastu argeessa. Jaarsa kiyya isa beektaa kana naa galtee ammaas deemee tiimi haa. Manna kee itti himaa bakka inni dalaguun hin beekaa amma siin. Deemu na hedduu dhaa. Dhammaa. Yarbi yakka uumaan ta'an harka kunis. Banda dhowree ani dadhabeetin jira. Kenni kun mala dhawachuu qaban mala dhawachuu qaban. Hoseen ika malatti na arginu Hoseen. Bari mataa kana dhukkuu jeenan osoo duumeessi yarra. Tolfadhee kan bareedee si dhufa yee tolfadhu naa ta'e tolfadhu hin sossayne sinoo asiin sossayne sin jee asiin sossayne. Bareedee dhuftaami. Osoo hundi tolfame dura deemeetiin burtukaan ol dhiqee nu fida yee. Ee ayyee bareeddu ayyee ayyee.
Hai. Wani ya dalal beda. Wai ban rafa de bar jarati te kan onde ta na fure sin je bar. Tsare dire ni burtu hasan. De keti ni bar. Sarara ka te tolce wa gerte. Ni rafa de bar samu je bar sibra jirti sin je hoko. Ai. Sir ti bi ba khain to ese burtu hasan mutta. Sirka. Ni ayo ara san de lagi. Nama mesti sin je. Ai nama mesti. Abdul hiye sizirta ya bu defa da qabe sizdir na da qab wante ni qaba defa da qabe sinje ari tokko maritin biya ka ta hukan cira tokko ma mena ta hujira haya kan gonu duba na qaba ta ara do meka abule qaba da dirqi suji rafa dirqi ni sulu sulun godda nanja duba defa da qabe ha nam tak ma kasin jiro to adle jiro to defa da qabe sinje on da le jiro ya bu defa da abdul hiye def def Yos turti no puti e bate kasi bir. Abder ka ka bana bici. Haye def. Def def. Ha. Ha ka turti. Mali mali mali. Wanti ni ka bana to abde ka bade bana ma sta o chere ka tunam ti si. Si ni me ka patu. Oui, ya Jeffrey, oui, ya Abdou, il y a un ménalimé. Je m'en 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 Malati woni ko able albenya tudem to moni di khiya so dachi su jirtal bedan abe sidem isina kene butukana sifitete butukana khamay dachi di butukana sira dabate kabda mal to sifitete manu ye kamin durte isina wame akami sidwa eh isina wame khana ma butukana nu jur yette ti siante eh akani nandre ta pude miti anasiya we ke jibo we ko ta tun ma tura khana nagabe aye naga bana sivinga ati mana biya khane ei sab barte thi asnaduf te mal tu asifit o boleso mal tu sifit o boleso yaro boleso khati mi age wa sima mal nai buga yut sima ishintuni jarti jarto mafio ke gattu tade jarti simta jarti ti yani sini sima le nanaf neu aye yes nuwa ma sima le nanaf neu tabira amanam tu rajarti ti kambrale ni jira kambrale kas duf mal kambrale ni jira kas nadru dufe sene be amma namni mo eh Wai khadi masaa. Na mama na khana be. Ni jira yana mni brale ka dufe bay. Ishi tunwa ma. Ishi nuwa ma. Eh. Ara ka bete je de ka bete si yama abdi hay ni aman ta sa. Ishi nuwa ma. Eh si nuwa ma. Ani ga be si yame. Si fi khabrat ismo. Eh. Khabra ma na tru sene bay. Mal guru be si yama re. Na tru sene bay. An achran mo de sene. Ja ja si ke si mena sene na jete. Arruma mo. Eh amma. Abdi ye adu. Ati takana di du ga du pin. Laki laki. Ugas itu mujarad. Me, ati kakehiri itu uyi gatai. Gatai, gatai. Eh gatai, gatai. Jadi saya uyi gatai. Aku minta istana kanan. Foto, foto, foto. Foto. Aji aji ya. Gatai ada mana biaya gari. Astai, walbe itu anduranu ini saudaratin gatai. Icu sih kita ni. Nanti anak bini orang beri sah walbe ni re. Nabi itu ayat nabi itu uyi ame kemana ada dua antur. Hai, abo. Me ansin jala dawi me mal tujira sala wanjiru nay me takalla maji obore sekiya ayye ati tanajati yete ole olin kata ajra tsade ala ka kese jertaw mali shintuni ana males gurach to kujra kan gare go toko ayye ogwa ati dalaga gutte aha ogga solufa ayye amma yo alufu esatu bayedin ana blete so da deti miti ayye Yo fe jamma kuno sir kerti na jeju nandis. Aha. Garu sin tun jarto ma sin ta du radis. Obolez ge. Bagas gente u mana giya kana arra wan juru gutu bagana bafte. Ati tu biun kap tu badin kap tu. Baga wan lalatte z lalatte nage yan nagal. Ayye. Wan indam nu na ati tana ayte. Ada mana giya gari. Ha. Hai ati ella wan kana jirai guya hukuna ni ojiro oledu fe. E matan na dukuba asin na dukuba. Jirbagana na dukuba garana dukuba duida na dukuba siwojinu chisenu ndandau wanigu yuna njetu fella
guyyaadaati waa soroobbachaa ooltan. Bara akkasii miti. Akkami? Inni gajjiran kaasu suuta maaltansa. Akkami? Kunni na dhukkubaa, asin na dhukkubaa, miila kun na dhukkubaa, mudhiin na dhukkubti, mataan na dhukkubaa. Galgaluuwwan ni jettuuf hoggunaa ni dhufe. Ati guyyaa maalitti oolta? Akkana oolta illa. Sii bara. Ati hojiin kee kanaayi. Kanallee miti. Akkas ture amma dhiifamu billeessee garuu. Akkas ture amma dhiifama. Danuu qaamnis dhukkubu kana akkas ture. Kamiillee as dhukkubu. Kajilbee as dhukkubu. Kamuddiin gama bitaa kun. Gamni mirgaa kun. Mataan asiin. Asiin. Duuba kanaan. Gatee atiin. Duudii walakkaan. Kas dhukkubu kun hundi danuu ati kas naan jettu kun akkas ture. Wayii ajaarsa qiyyaa lubbuu qiyyaa amma balleessitin jira. Nibeetaami dhalaan uumuu balleessiti guyyaa irraa burcuqqoo meeqa cabsiti waa meeqa jettii waa meeqa balleessiti. Nibeetaami sheexaanumaa kana kun waanaa miti dhiifama naan godhe garuu ittiin deebuu ganaa. Akkiin jee amma ati tanani gartaami? Ani sila bikka kanatti dhiifamni numan jiru. Lubbuun kee hadhufee qoteessani silaa tanaan si cireetiin akkanatti. Akka kiiloo foonii ciranitti lafa si kaa'ee bakka qushaasha irratti haran miiqa si guuree geessee achi si hara. Imma karaa gabaabaa seemu. Lubbuu teetana ni feeta? Lubbuu teetana ni feetaa mi? Bara meeqana hojii dalagattee qabdaa mi? Ati balleessi. Oddoo laacharkii tasirra jirtu tana malee takkachi seeneetiin fudhaa hin qabne annamaan itti barbaaddata jarkii saniisi. Ati imma qarshii waliin dalaliinis takka naaqanii qarshii takka osoo hin jenne. Akkuma jirtu kanatti wanni takka kana gaafattu osoo hin jiraanne anis wanni sinna hafee hin jirtu akkanuma kaate karaan si akka hin argaa deemu gabbaatee dubbattee siidhumatte. Hin kaatu.